Waan biraa wani dhaamu, Jawaar Muhammad kana jabeeffadha. An Jawaar Muhammad kuni namticha nama kana ani Islaama tahuu isaa qofaaf hin jaaladhuun. Ani Oromoo tahuu isaa qofaaf hin jaaladhuun Jawaar. Jaalaltiin fi kabajaan an Jawaariif qabu dhugaa isiniif haa miti. Nama lubbuu isaa kannee mee namtichi kuni Ameerikaa tana keessatti nyaata yoo barbaade daqiiqaa takka keessatti kan godhame McDonald's yoo beelaween baana, fakkeenya yoo distii illee eeggachuu dadhabe, nyaata gartee sakandii 30 keessatti isaa bilchaatee afaan dura kaa'anii nyaachuu danda'u. Siree gurguddoo Ameerikaa jirtu, makiinaa babbareedduu Ameerikaa jirtu, gammachuu fi raahaa guddoo Ameerikaa jirtu tan namni biliyoona meeqa qabu Ameerikaa tana keessa jiraatee jiraachuu barbaadu. Yoo aangoo barbaades Ameerikaa keessatti aangoo ta'e harkatee jiraachuu danda'a. Asitti isa dhiisi, namni isa hin geenye masaraa mootummaa Ameerikaa keessa seenee Ameerikaa bulchaa jira. Namni Jawaar hin geenye osoo aangoodhaaf hafi osoo ta'e, ani isa qulqulleessuuf isin hin jiru. Dhuguma jirtuun siima. Nama wallaahi beekumsaan Jawaar hin geenyetu masaraa mootummaa White House keessa seenee hawaasa Ameerikaa bulchaa jira. Osoo silaa aangoodhaaf hagabaggaban osoo ta'e, laakiin wanni ani isarraa hubadhee jiru, wanni ani isarraa qar'ee jiru, namni kuni nama hawaasa isaatiif rakkatu, nama hawaasa isaatiif dheebotu, nama hawaasa isaatiif dhugaadhaan beela'u. Namni fedhe haa isa jibbu. Dhugaa jirtu garuu hin jibbin. Hojii isaa garii garii jibbuu mirga qabda. Garuu immoo dhugaa walii kaayaa haa deemnu. Namni kuni isaa fi Rabbi isaa jidduu Rabbi haa tolchu. Fedhuuni salaataa fi salaatinii sun hojii teetii miti. Ati keessattuu namni muslimaa, ati namni muslimaa afaan qarattee Juwaar hin salaatu jettee maqaa isa balleessitu, Rabbi kee sodaadhu. Juwaar xiqqoollee taatu sirra wayyaadha gara tokkoon. Ati Islaamummaa shanan sanuu hin guuttanne. Inni hajjii dhaqee shanan sanuu guuttatee jira. Gar tokkoon Juwaar hajjii sanuu dhaqee Islaamummaa roga shaninan san guuttatee jira. Ati la'alla osoo qabeenya qabdu, osoo fayyaa qabdu, osoo dandeettii qabdu hajjii sanuu cimphitee hifattee ustee taa'u jirta. Yoo ati duute fuula Rabbii duratti osoo dandeessu, osoo fayyaa qabdu, osoo hajjii godhuu dandeessu hajjii san irraa hafuu keeti fuula Rabbii duratti atii fi inni wal qixaa miti. Gara hajjiitiin yoo dhufte. Ta'an immoo nuti hundinuu hir'ina qabna. Hir'ina qabna gara amantiitiin. Hatta imaamtichi masgida keessa dhaabbatee namaan salaatu hir'ina qaba. Guutuun namaa Rabbuma. Malaa'ikaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka diliin daliin godhe. Nuti hundinuu diliinuu mi'ootu jira. Dilii nama kan hunda irratti laafisee jira. Inni akkana akkasii akkasii dhaggeeffadhu. Inni waan waaqeffataatis waan nuti haasee jira. Amantii waaqeffataatis, amantii kiristaanaatis, amantii islaamaatis kabajaa qabaaf. Amantiin isaa isaa fi Rabbi jiddu irraa gagabaabadha. Sanii achitti immoo Abiyyiilleen yoonii fi Juhaar nagee waliin uumee waliin sossohe, wallaahi isaan juttitti lubbuun uummata keenyaa nagee ni baati. Jarri lamaan kun walii galee wal jaalatee wal kabajee nagayaan filmaata as deemu jiru kana yoo gaggeessan, lubbuun ilma namaa dhiisiti, lubbuun adurree, lubbuun hantuutaatillee addunyaa Itoophiyaa san keessatti ajjeefamuuf hin teessu. Sun san. Wanni an Juwaar irraa jechuu barbaadeef, Juwaar siif dhaabbate. Anaaf dhaabbate. Juwaar Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa hedduudha waa'ee sirna bulchiinsa Itoophiyaa kana Rabbiin ibsaa waa hedduudha kanneef. Kanin ani isaa hojii haasa'ee fi kanin isaa hojii mareedhee fi namtichaan kuni kaayyoo guddaa qaba. Mirga namaa osoo hin miinetti, sabaa sablammoota osoo hin jennetti, xiqqaa guddaan nagee harkatee nagayaan bobbahee nagayaan galuudhaaf. Kanaafu jabeessaa. Abiyyiis haa jabeeffatu. An Abiyyi irrallee isa caalchisuu fi kana caalchisuu hin taane, Abiyyiis Rabbi si haa qaceelchu, qaceelfami. Yoo sihirii si godhan, please, Faatihaa guutuu 7 si qaraanii sirraa baasna. Yoo falfala si godhan, please, Sheek Idris muftii Itoophiyaati jabeeffatte san isaan Faatihaa guutuu 7 narra qarii jeen, please. Sihirii nama kiristaana irraa illee baasuu ni dandeenya. Sihiriin nama Islaama qofa irraa hin hiikamtu. Sii galee, nama birarraayis hiikuu numa dandeenya. Insha Allahu tabaaraka wa ta'ala.